Akkasiin jeeni wallaalte. Ibda'uu bimaa bada'a Allaahu bihi fil wuduu'i wa huwa al-wajhu wa fi xawaafi immoo wa fi sa'yi bisafaa jechuudha. Ibda'uu waan Rabbiin jammareen jammara fi sa'yi keeysatti wa huwa safaa wa fil wuduu'a keeysatti bilwajhi fuulaan eegalaa jechuudha. أخرجه النسائي. Nasaa'iyyi baase. هكذا بلفظ الأمر. Ibda'uu lafzii jammaraa jettuun. Muslim haya. وهو عند مسلم. Ammoo Muslim biratti. بلفظ الخبر. Lafzii oduutiin jira nabda'u ni jammarraa jammaraa jechuudha. وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. إذا توضأ. Hoggaanii fi wudu'atu. أدار الماء. Adaara almaa'aa bishaan ni naanneessa ni riga. على مرفقيه. Ciqilee lamaan irra naanneessa ciqileen humna wudu'aa keessa jirti jechuudha. لأن ما لا يتم الواجب به لأن ما لا يتم الواجب به إلا به فهو واجب jechuudha. أخرجه الدارقطني. Daaraqutniidhaa odeeyse. بإسناد ضعيف. Sanada daciifaanii raga qaba. Hadiisa muttafaq alayhi hadiisa Muslim fa tawadda'a annabiyyu hattaa dakhala hattaa shara'a fil adudi kajuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. جام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. لا وضوء. Laa wudu'a wudu'ni fayyaan ta'u. لمن لم يذكر اسم الله عليه. Laa wudu'a kaamilan sawaaba guutuu tahee fayyaan ta'u nama maqaa Rabbii irratti hin dubbatiniif. Kitaaba eeggadhu maal jedhan jedhu. Armata amma kana jee. Laa wudu'a kaamila wudu'ni sawaaba guutuu taheen ta'u nama maqaa irratti hin dubbatiniif sunnummaadhaan jechuudha. أخرجه أحمد وأبو داود. Ahmadii fi Abi Daawudii baase. وابن ماجه بإسناد ضعيف. Sanada daciifaani baase. وللترمذي عن سعيد بن زيد. Sa'iid ilma Zaydii irraa ni jira. وأبي سعيد نحوه. Fakkii dubbii kanaa jira macnan duuna lafzi. قال أحمد. Imaamu Ahmadiin ni je. لا يثبت فيه شيء. Baaba bismillaa kana keessa waa takka illeen hin sabatu. Wujuuban bismillaa waajiba ta'uudha. وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال. جام. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulaan arke. يفصل بين المضمضة. Yafsilu ka gargar baasu idduu lulluuqannaa fi funyaanin naqu bigharafatin oo bigharafaatin jechuudha. Hammaarrii takkaan takkaa'uu hodduudha. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. Sanada daciifaa raga qabaachuma dubbatee jira. وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء. Kayfiyyaa wudu'a nabii keeysattiin irraa odeeysa. ثم تمدمد صلى الله عليه وسلم. Eega shanacha dhiqe boodaa ni lulluuqqate idaaratul maa'i fil fami ni lulluuqqate. واستنثر ثلاثا. Ol naqee hoggaa sadii irraa gad deebise. يمدمض. Yumadmidu ni lulluuqqata. وينثر من الكف. Ol naqeet irraa gad deebise min alkaffi min maa'il kaffi bishaan shanacha tokkorra. الذي يأخذ منه الماء. Ha lulluuqqannaaf bishaan irraa fuudhe laa. Tafsiila sun sii himuu deema. Hammaarrii takkaan gargar baasa. Oo biqarafaatin hammaarrii hodduudhaan jechuudha. أخرجه أبو داود والنسائي. Nasaa'ii odeeyse kadabree kun waliif raga'a. Hasanun ligayrii ja'ama. Hujjaan ni godhamaani. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء. كيفية وضوء خيثتين الراسي أوديسا. ثم أدخل صلى الله عليه وسلم نق نبي نق يده هركسان نق فمضمض فم في الماء بشان كيسن للوقة واستنشق واستنشق بنيان تقاس ديون نق من كف واحدة بشان شنچ تقر يفعل ذلك ثلاثا يقاس دي كسغنا. متفق عليه. متفق عليه خنان وليرقا. وعن أنس رضي الله عنه قال أنس مالجا رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول أرك رجلا قرباتك أرك وفي قدمه مثل الظفر أمه البساخيس قدرين قبا خنجر لم يصبه الماء قدرين كإنسا خنجر خبشان تقن فقال ارجع ارجبو ديم ديبي فأحسن وضوءك فتمم وضوءك قوتتو يوغوغ جلا ديبسا يوجيداتي أما سمريكا. أخرجه أبو داود والنسائي. أكنجا. وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول انتهى يتوضأ بالمد يتوضأ مد أن كودو أتوته ويغتسل بالصاع سجودان لقطة إلى 5 أمداد وربما زاد تكيني دا هم مديشني وقوهانا كجو أتي النبي برتلين جا قرين أتي النبي بثلثي مد جا قرين توضأ النبي بالمد جا دوبا كجنون رتلين خنجو تودواتي فتأججومي ثلثي مد خجو همسي جيمي تيدات ججو بالمد خجو همسي جي ججو تقاود نبي خنا أقل في أكثر في متوسط قبا أما أتي بثلثي مدين أقل وضوء نبي بانا رتلين أما أكمل وضوء.